Nageenyi badhaadhaa harka fuunee daawwattoota keenya miidiyaa gurgurtaa yeroo maaddii gaazexeessitootiin isin faana turra geenye jirra. Maaddii gaazexeessitoota keenyaa irraatiin oduuf odeeffannoowwan torban kana turan kan biyya keessaaf biyya alaa simbiraan kan geenyu ta'a. Daawwattoota gurgurtuu miidiyaa akkuma waayillikoo Yoonaas jedhee ani Lalisaa Alamuu, Yoonaas Mangashaa fi Firaa'ol Abiraam gamoo ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin waliin ta'uun isin faana kan turu ta'a. Egaa ajandaaleen na bira jiranii tibba kana egaa miidiyaaleen biyya keessaas ka biyya alaas miidiyaaleen intarnaashinaal ta'an kan irratti dubbataatii jiranii. Itoophiyaan egaa oduu aagaatii kan isheen torban kana qabdu innis ammoo gamtaa garee BRICS keessatti galmaa'u Itoophiyaatiin kan wal qabatudha. Ajandaa kana irratti sirnaan kan dubbannu ta'a gama biraatiin ammoo egaa Itoophiyaa keessatti namoonni miliyoona 4 ol beela'anii jiru jedha UN kan gama buqqaatota irratti hojjetu. Dabalataan isa mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa ganama kana baaseen dhimma finxaalistoota irratti jechuudha. Sirna federaalizimii sabdaneessa cimsuun biyya hunda keenyaaf taatu ni ijaarra kan jedhu irratti ibsa kan ba'e keessoo ibsichaa maal akka ta'u kan waliin ilaallu ta'a. Ajandaan keenya kana sadan jechuudha. Ajandaa keenya dhimma BRICSiin eegallu. Egaa BRICS bara kana keessa biyyoota 6 dabalee jira, Itoophiyaa dabalatee jechuudha. BRICS maalii dhimmicha irratti immoo addunyaan garamitti deemaa jirti? Dinagdee addunyaa jiru irratti BRICS kan inni hojjetaa jiru. Itoophiyaan itti dabalamuu isheetiin maal fayyadamti, maal buufti dhimma jedhu waan dubbifnee fi waan ogeessonni xiinxalirraa waan jennu qabna jechuudha. Egaa duubeessaa ilaaluudhaaf BRICS bara 2001ti. Dinagdee addunyaa jabaa biyyoota uumaa jiraniin kanneen guddina jabaa agarsiisaa jiraniin kan inni hundaa'e jechuudha. Amma gara waggaa 20tti deemee jira. Waggaa 20 kana keessatti sochii taasiseen biyyooti BRICS jedhaman Biraazil, Raashiyaa, Indiyaa, Chaayinaa fi Saawuz Afrikaadha. Afrikaa keessa Saawuz Afrikaan dhumarratti itti dabalamteetu kan isheen jirtu. BRICSiin ture BRICS ta'ee erga sanaan booda handaara lafaa yookaan addunyaa mararraatii biyyoonni kun biyyoota dinagdee jabaataa walitti hidhuudhaan bara 2050tti dinagdee jabaa addunyaa to'ate uumuudha jechuudha kaayyoon isaanii. Egaa kana gochuu keessatti maaltu isaan fide? Maaliif addunyaarraa addatti biyyoonni kun wal baasanii wal hidhatanii kan jedhuufidha. Biyyoonni kun biyyoota guddataa jiran jedhamuudhaan kan isaan beekamaa turanii. Ammaan kana biyya keessatti kan argamtu Chaayinaan akka addunyaatti guddinaan sadarkaa lammaffaarra kan isheen argamtu biyya guddatti jedhamtees immoo beekamti. Biyyi kun Ameerikaa wajjin falma dhimma dinagdee guddaa irra jirti. Sana bira darbee adeemsi bulchiinsaa isaanii garagara falaasamni dinagdee irratti akkasumas dhimmoota garagaraa qaban isaan garagara jechuudha. Kanaaf gama lama bitaaf mirgaa ta'anii biyyoota addunyaa ciccimoo lama wal hiruu irratti kan isaan argaman yeroo ammaa jechuudha. Kanaaf BRICS kun uumama isaatiin dinagdeedhaan wal qabateeti. Keessumaa biyyoonni itti dabalamuuf dhiibbaan uumamaa jiru immoo Ameerikaanii doolaara kana oomishti. Doolaara kana attamtee baluutti laataa jirti Ameerikaanii. Dinagdee addunyaa dursuuf jecha Ameerikaanii doolaara akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa jirti ejjennoon jedhu tokko. Kanaaf immoo kaarensi mataa keenyaa yookaan sharafa mataa keenyaa uumna kan jedhudha ejjennoon isaanii. Gara fuulduraatti dhimmicha irratti ajandaa torban kanaa irratti illee mari'ataniiti kan isaan turanii. Kanaaf egaa biyyoonni addunyaa walumaa gala gar lamatti kan isaan wal hiraa jiranii. Itoophiyaan immoo biyyoota reefi guddinarra jiran keessaa biyya Afrikaati. Biyyoonni ishee itti makamte kun biyyoota guddatanidha. Maal fayyada kana Itoophiyaan isaanitti dabalamuun jijjiirama dinagdee akkasumas dippiloomaasii irratti maal ishee fayyada immeedhu yaadota muraasa ammaatti ba'an kaa'amna jechuudha. Egaa waan kun BRICS Itoophiyaadhaaf balaa qabamoo ilaalcha siyaasaatiif kan dinagdee ta'e waggaa ilaalamu maal fidee dhufa? Bu'aan Itoophiyaan argattu caalaadha moo yookaan immoo rakkoon Itoophiyaan sababa kanaan keessummeessu maal kan jedhu hayyoonnis akkasuma xiinxaltoonni gama ogummaa dinagdeetiin jira waan baay'ee kaasaatti kan isaan jirani. Keessattuu dhimmi ijoo dhimmi guddaan dhimma amma kaastedha dhimma Ameerikaa fi Chaayinaati kan ajandaa guddaa kana keessatti yookaan biyyoota lixaatii fi ka Chaayinaa fi Raashiyaatii wal dhabdee waan qabu kan fakkaatu. Keessattuu Ameerikaan Chaayinaa kan isheen yeroo garagaraatti Afrikaadhaan
ittiin komattu sababa liqaatiin wal qabateetidha. Piroojeektiiwwan Afrikaa keessatti ijaaraman harki caalaan kan warra Chaayinaati. Dhaabbilee Chaayinaadha kan Afrikaa keessatti hojiiwwan gurguddaa kan akka daandii baaburaa, daandii geejjiba lafoo akkasumas immoo gamoowwan garaagaraa liqaan kan isheen biyyoota Afrikaadhaaf hojjettu jechuudha. Ameerikaan sababa kanaatiif Chaayinaan liqaadhaan biyyoota Afrikaa garboomfataa jirti jechuun Ameerikaan Chaayinaa yeroo garaagaraatti ni komatti jechuudha. Gama biraatiin ammoo kanuma maqaa isaatti jirtu Chaayinaan ammoo Ameerikaan doolaara ofuma isheetiin waan attamtuuf doorsisa doolaaraatiin Afrikaanota garboomfataa jirti kan jedhu kan isheen kaastudha. Haa ta'u isaanis ta'u kana garuu Ameerikaa fi Chaayinaan yeroo jalqabaatiif ergama addaa gaanfa Afrikaa muuduun isaaniis ammoo sababa guddaa wallaansoo diinagdeetiin kan wal qabatu ta'u jechuudha. Kanaan dura Ameerikaanis ta'u Chaayinaan ergama addaa mataa isaanii kan gaanfa Afrikaa hin qabani. Haa ta'uti malee garuu yeroo ammaa kana lamaan isaanii biyyoonni addunyaa kanarratti diinagdeetii fi akkasuma teknooloojiidhaan wallaansoo keessa jiranii ergama addaa kan mataa isaanii kan gaanfa Afrikaa muudaniiti kan isaan jiranii. Egaa Raashiyaan hariiroo Itoophiyaa fi akkasuma Eertiraa waliin qabdu ilaalchisee biyyoota Afrikaa waliin qabduun hojii dippiloomaasii guddaa hojjechaatti kan isheen turte jechuudha. Waldhabdee kana keessatti Raashiyaanis immoo kan gama humna waraanaatiif akkasuma kan gama dippiloomaasiidhaan akka keessaa qabdi. BRICS keessatti illee gahee olaanaa kan taphatte Biraazilii fi kanneen akka Hindiyaa fi Saawuz Afrikaa caalaa Raashiyaa fi Chaayinaadha jechuudha walitti hidhamiinsa waan kana akka qindeessanii. Saniin ammoo wantoota hedduu kaasuudha kan nuti dandeenyu. Haa ta'uti malee garuu Afrikaa keessatti Itoophiyaan humna hedduudha kan isheen qabdu. Baay'ina lakkoofsa uummataati isheetiidhaanis ammoo lammaffaa yookaan sadarkaa lammaffaadha kan isheen jirtu jechuudha. Itoophiyaan maaliif filatamte BRICS kana keessatti biyyoota Afrikaa ja'an dabalamuudhaan Itoophiyaan maaliif filatamte kan jedhu yoo kan ilaallu taate tokko akkuma muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed jedhanii sababa baay'ina uummata isheetiitiin kan ta'edha kan kaasanii. Inni lammaffaatiin ammoo sababa yeroo ammaa kana guddina dinagdee saffisaaf ariifataa gochaati jirtudha. Haa ta'u mee bu'aan isaa maalii kan jedhu irraa waa dubbanna. Bu'aan BRICS Itoophiyaan BRICS irraa argattu itti dabalamuu isheetiin argattu yookaan immoo toora biyyoota Biraazil, Raashiyaa, Indiyaa, Chaayinaa fi Saawuz Afrikaa akkasuma biyyoota Afrikaa ja'an dabalatee kan isheen dabalamte kun maali kan jedhu yoo kan ilaallu ta'e jalqaba irratti walta'iinsa tumsa diinagdee ni argatti. Kana keessaatii inni kun humna guddaa Itoophiyaadhaaf kan dabaludha jechuudha. Keessattuu gareen BRICS kuni addunyaarraa garee diinagdee addunyaa tokko sadaffaadhaan kan to'achuu danda'udha. Kunis ammoo humna investimentii cimaa biyyoota qaban yookaan immoo dhaabbata ijaarama diinagdee jabaaf saffisaa ta'e qabudha. Kanaanis ammoo foreign direct investment kan jennu kana keessatti humni diinagdee dhaabbilee kanneenii humna guddaa kan qabu waan ta'eef Itoophiyaan gama walta'umsa diinagdeedhaan bu'aa argachuu kan dandeessudha. Inni lammaffaa immoo bu'uuraalee misoomaa Itoophiyaa misoomsuu keessatti BRICS gahee guddaa taphachuu ni danda'a jechuudha. Gama kanaanis ammoo ispoortota hedduudha kan isheen qabdu dhaabbanni kuni. Gama kanaatiin Itoophiyaan dhaabbilee kanneen yookaan biyyoota kanneen waliin yoo hojjettu bu'uuraalee misoomaa kanneen akka daandii, manneen barnootaa, fayyaa, tajaajilawwan garaagaraa argachuu ni dandeessi jechuudha. Inni biraan gama oomisha ofii yookaan immoo waan biyya kana keessatti oomishaman baasteetti gurgurachuudhaan gahee guddaa yookaan immoo galii guddaa argachuu kan dandeessudha jechuudha. Miseensa BRICS ta'uun Itoophiyaa egaa oomisha qabdu gurgurachuuf illee carraa gabaa addunyaa irratti waan qabdu biyya keessaa waan jiru baastee agarsiifachuudhaaf yookaan dinagdee ishee guddifachuudhaaf kan tokkoffaa irratti kan walta'iinsa dinagdee jenneen kan wal qabatu oomisha ofii oomishtu gabaa addunyaatti baastee gurgurachuudhaaf illee faayidaa guddaadha kan inni qabu jechuudha. Inni arfaffaan ammoo beekumsaa fi ijaarsa humna namaati kan isheen qabdu. Difama beekumsaaf humna ijaarsa humna namaa waggaa jennu ammoo keessattuu gama Chaayinaati waan humna namaati wal qabatan waan gama beekumsaati wal qabatan waan gama teknooloojiitiin wal qabatan ka gama Raashiyaatiin jiran ka humna namaatiin ijaarsawwan hojii qonnaa hojii investimentii daddaatiin jiraniini ka Biraazil keessatti jijjiirullee muuxannoo gahaa argachuu fi walitti hidhamiinsa beekumsaa fi ijaara humna namaa argachuudha kan isheen dandeessu jechuudha. Kun egaa shanaffaa irratti ammoo gurra addunyaa gonfachuudha jechuudha. Biyya kana keessatti ijaaramtee humna guddaa, humna maallaqaa guddaa, humna waraana guddaa, humna teknooloojii guddaa yoo ni qabaattatee biyya kana akka feete gochuu akka feetetti bituu ni dandeessa. Kanarraa kan hubannu ammoo biyyoota G7 jedhaman biyyoota addunyaa kana seeratan yookaan immoo addunyaa kanarratti humna guddaa qaban jedhaman sana fakkeenya goonee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. G7 jechuun egaa biyyoota addunyaa kana seeratan jennee ifatti afaan kunne dubbachuu kan itti dandeenyudha. Itoophiyaanis ammoo biyyoota BRICS kana keessatti dabalamuun ishee akka idil addunyaatti dhagaama guddaa akka isheen qabaattu akka
akka isheen sodaatamtu Afrikaa irra dabartee addunyaa irratti akka isheen sodaatamtu ishee taasisa jechuudha. Sababni isaa yoo Itoophiyaan itti bu'amte biyyoonni kaan Biraazil, Raashiyaa, Chaayinaa fi kanneen michoota ishee garee kana keessa waliin jiran illee walirratti duulu, walirratti duutu, walii deeggarsuu fi tumsa walii gochuutu jira jechuudha. Kanaanis ammoo gurraa addunyaa godhachuutu jira jechuudha. Gama biraatiin dhageettii dida addunyaa argachuun ammoo rakkoowwan garaagaraatiif illee saaxilamuu akka itti dandeessu sirra jiraata. Waan tokko sababa tokko rakkoo yoo uumte akkuma dhaga'amaa jirtu ibsawwanii fi madaawwan garaagaraa asirratti duulamuu danda'a jechuudha. Gama biraatiin walitti dhufeensi biyyoota Afrikaa hunda keessa jiruuti sababa jaalala warra garee BRICS jennu kanaatiin Itoophiyaan hamatamuu dandeessi. Akkasuma biyyoota lixaa biyyoota Awuroopaatiif Ameerikaatiin illee ija dalgaatiin ija jibbiinsaa ilaalamuu dandeessi. Shakkiin illee ilaalamuu dandeessi. Sababa isheen BRICS kanatti yookaan Raashiyaa fi Indiyaa Chaayinaa itti dabalamteef gamtaan Awurooppaa akkasumas ammoo Ameerikaan Itoophiyaa ija shakkiidhaan ilaaluu danda'u. Kanaan immoo Itoophiyaan garee kanaan wantoota kana yoo argatte faallaa isaa maal dhabdii kan jedhudha amma yaaddoo guddaan jechuudha. Keessattuu Ameerikaan Bankiin addunyaa fi gareen BRICS kun waliigaltee hin qaban haga yoonaatti jechuudha. Itoophiyaan ammoo baankii addunyaarraa liqii guddaa argateetti kan inni jiru, kan deeggarsa guddaa argateetti kan inni ittiin sochootu, Itoophiyaan kan isheen ittiin sochootu jechuudha. Haa ta'uutii garuu biyyoota garee BRICS kana ta'aniif baankiin addunyaa deeggarsa liqaa ni taasisaa, tumsa ni taasisaa kan jedhu waliigalteen yookaan immoo haga yoonaatti waan bahee hin jiru garuu waan miseensa hin taaneef waan amma kanatti ifa bahee hin jiru. Yoo warrootan garee BRICS kana keessa jiran irratti dhiibbaa kan geessistu taate Ameerikaan yookaan immoo gamtaan Awurooppaa dhiibbaa kan geessisu ta'e walta'iinsa liqa diinagdee illee Itoophiyaan dhabuudhaaf ni dirqamte jechuudha. Gama biraatiin michummaan biyyoota Awurooppaa fi akkasuma kan Ameerikaa fi Itoophiyaa gidduu jiru michummaa guddaadha. Kabaroota lakkoofsisee waggoota kumaan lakkaa'aman hedduudha kan Itoophiyaan michummaadhaan qabdu biyyoota warra lixaatiif Ameerikaa kan jechuudha. Isaaniin immoo michummaa kana akkuma yeroo waraana naannoo Tigraay keessatti mudatee ture Itoophiyaan rakkoo keessa galuu dandeessi kan jedhutu sodaa guddaatu jira jechuudha. Egaa ofii Ameerikaa fi Chaayinaan akkasumas gamtaan Awurooppaa ambaasaadorota Itoophiyaa keessa jiran gama dinagdeetiin yookaan immoo gama dippiloomaasiitiin jiran irratti rakkoon dhalachuutiin malaa kan jedhu sodaan garaagaraa ni jira jechuudha. Akkuma ati jette Itoophiyaan ammaan kana dippiloomaa kan ilaalcha dippiloomaasii kana shiifti gooteetti jechuudhaan ogeessonni kan isaan kaasanii garuu dubbimaa ministeera dhimma alaa baatii dura Mallas Alam kan isaan jedhanii baatii tokko dura Itoophiyaan fayyadamummaa ishee ilaaltii ijaarama biyyootaa kanneen faayidaa isheetiif yookaan immoo dhimma dinagdee ishee irratti jijjiirama fidan hundumaan ni hordoftiin iseentisii kanaaf jennee gaafanneedhanii gaaffiin keenya si milkaa'aa jechuudhaan himanii turanii. Kaleessa BRICS waltajjii BRICS irratti haasaa taasisanii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waa hedduudha kan isaan tuqanii. Itoophiyaan dudduuba deebinee yeroo ilaallu seenaa keessatti waa hedduu teeknooloojiidhaan guddinaan biyya seenaa guddaa qabdudha. Akkasumas seenaa ishee kana keessatti immoo biyyoota Afrikaa dursaa ijaarama Afrikaatiif biyyoota Afrika Yuuniyeenii dabalatee hoogganuudhaan biyya kana keessa kan inni jiru seenaa guddaa qabdi qaroomina ammayyaatii fi akkasuma koloneeffatamuu dhabuu isheetiin immoo jijjiirami guddaan biyyattiidhaan dhufaa jira. Kanaaf seenaa kana keessatti BRICS miseensota Afrikaa filachuu keessatti Itoophiyaadhaan yoo dhufee waa hunda argata. Kan immoo kan taasifnu daandii nu ijaaraa jirru teleekominikeeshinii guddina dinagdee nu agarsiisaa jirru wantoonni nuti hagammaatti godhaa jirru ambishinii miti yookaan immoo fedhii ofumaa guddate humna keenya malee olii utaaluu miti. Nuti waan godhaa jirru guddina saffisaadha akka Afrikaatti kan galmeessaa jirru. Kanaaf BRICSiin dhufee kan nuun fudhatee jirootee Afrikaa kan biraatti daldalaan seenuuf dhimmoota hojii waliin hojii kan biraa seenuu fi karaadha jedhanii jiru. Egaa akkuma jedhame seenaadhaanis humna guddinaatiinis akkasumas dippiloomaasii amma jiruunis baay'ina uummataanis Itoophiyaan BRICS seenuuf hin madaaltiidha. Ogeessonni kan isaan jedhaa jiranii maaliif hidhamiinsi Itoophiyaa BRICSitti biyyoonni kun biyyoota dinagdeen guddaadha wajjin daldaluufis wajjin hojjechuufis humna isheetiin olii maaliif Itoophiyaan BRICSitti gargaarsa argattu wayii BRICSitti dabalamurraa baankii addunyaarraa IMF irraa daldala yookiin kallattii wabii nyaataatiin gargaarsa isheen argattu sana amala godhattee biyyoota lixaa wajjin turuu ishee wayyuu kan jedhu. Itoophiyaan garuu kan isheen jedhaa jirtu akka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed jedhanitti nagaa addunyaa waloo
nagaa addunyaa waloo akkasumas dinagdeef guddina waloo fiduudhaaf waliin hojjenna akka addunyaattiidha. Biyyoota gama lixaa jiran kana dhiifnaatu hin ta'inii waliin hojjennaadha mara isaanii wajjin jechuudha. Kanaaf egaa amma Itoophiyaan muufiis qabdi kan jedhu ogeessonni jiru. Fakkeenyaaf BBC Afaan Oromoo wajjin gaaffiif deebii kan taasisan ogeessa dinagdee Abdurrahmaan Mahammad akka jedhanitti waliigaltee daldala qaxanaa bilisaa kan jedhamu Agwaa keessatti yeroo waraana Tigraayin Itoophiyaan dhorkamtee turte. Waraana sanarraa Itoophiyaan baay'ee fayyadamnee turre. Hedduu fayyadamnee sanarraa dhorkamuun dhiibbaa dinagdee nutti fideetu jira. Kana malee qaraxa malee oomisha galchuudha jechuudha. Wanni suni kanarraa miidhamneerra. Asitti immoo qaraxa malee oomisha fudhachuu fi qaraxaan oomisha fudhachuun garagara waan ta'eef dinagdee irratti dhiibbaa guddaa waan fiduuf Itoophiyaan gara sanatti darbuu biratteetti. Biyyoota kana wajjin daldalti yoo ta'e immoo tajaajila liqaa baankii misoomaa kan jedhu uumanii jiru. Isaan amma baankii addunyaarraa baankii misoomaa kan biyyoonni kun irratti hojjetan irraa liqaa isheen argattu Itoophiyaan sharafa alaa kana furachuu dandeessi. Garuu dinagdeen Itoophiyaa isaanitti madaalu waan ta'eef sana odeeffannoo waan fakkeenyaaf amma alatti Itoophiyaan meeshaa ergitu qaraxa malee ergitee akka gurgurattu yoo goote ansaanis qaraxa malee gashite yoo ta'e dhiibbaatti fida waan ta'eef xiyyeeffannoo godhachuu qabdidha. Kanaaf ija addunyaatiin yeroo ilaalamtu akkuma jettee Dr. Abis kan isaan jedhanii nuti guddataa jirra hin madaalla garee kanatti dabalamu. Garee kanatti yoo dabalamne caalaatti carraa qabna addunyaas fayyannaadha jechuudha. Gama biraatiin waan kun hayyoota dinagdee garaagaraa yookaan namoota dhuunfaatiinis aktivistootaanis miidiyaadhaanis kallattii garaagaraatti kan itti kennamaa jiru. Dhimmi ijoo fi dhimmi guddaan garuu Itoophiyaan garee kanatti waggaa dabalamtu biyyoota dinagdeedhaan addunyaa seerachuudhaaf humni isaanii ga'e kanatti waggaa dabalamtu gara isaanii maal qabatteedhatti? Oomishi isheen qabatteedhattu maali? Maallaqni isheen humni isheen qabattee deemtu maali? Baay'ina namootaa lakkoofsa namootaa qofa qabatanii deemuun hagam humna qabaa. Akkasumas immoo biyyoota sanaatiif hacuucamuu waan biyyoonni sun itti kennan fudhachuu yookaan waan biyyoonni sun jedhan jala hiriiruudha moo maal qabannee itti dhannaa? Akkasuma faayidaan irraa argannu maali? Maalirraas immoo isaanirraa immoo maal fudhannaa? Waan achi fudhannee dhufnu biyya kana keessatti galteen isaa fayyadamummaan isaa hagamii? Guddina teekinooloojiitiin immoo dinagdeen irraa argamuu danda'u. Gama guddina teekinooloojiidhaan wal qabatee maal argannaa? Fakkeenyaaf waa'ee Chaayinaa fuuchar teekinooloojiidhaan wal qabatee waan kaasuu dandeenya. Gama waraanaatiin Raashiyaa fakkeenya fudhachuu dandeenya. Biraaziliin fakkeenya fudhachuu dandeenya. Hindiyaallee waanuma arginu kana waan hedduu fudhachuu dandeenya. Dorgommiin keenya isaan waliin ni gaa'oo maalirraa arganna kan jedhudha. Inni dabalataa immoo waanuma amma kaasne fedhii mootummaatiin qofa osoo hin taane murtiiwwan akkasii fedhii uummataa barbaadallee waan jedhan jiru. Sababni isaa liqni biyyi callisee nuti gargaaruu dhufu hin jiru. Sababni isaa biyya tokko hojii daldalaa keessatti waan argattu tokko barbaadadha kanatti deemtu jechuudha. Ameerikaan waggaa Itoophiyaaf liqa liqeessitu yookaan baankiin addunyaa gaafa Itoophiyaadhaaf liqa liqeessu yookaan IMF gaafa Itoophiyaaf deeggarsa taasisu callisee dhuma tola miti waan barbaadu waan argatu qaba jechuudha. Inni lammataa gaaffii guddaatii fi daran yeroo ammaa kana ka'aatii jiru keessa Itoophiyaan siyaasaaf moo dinagdeedhaan filatamte waan kana keessatti kan jedhudha jechuudha. Baankii addunyaarraa yeroo darbee hoogganaan baankii addunyaa kan pirezidaantiin baankii addunyaa Itoophiyaa dhufanii muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi waliin yeroo gaarii dabarsanii giriin leegaasii Itoophiyaa keessa jirullee baay'ee dinqisiifatanii deeggarsa Itoophiyaadhaaf gochuuf illee waadaa hedduu galanii ammoo Itoophiyaan gamtaa BRICS ta'uu isheetiin baankiiwwan gamtaan kun dhaabe baankii misoomaarraati akkuma tammayyuu kaaste liqii baankii kanarraa argattuun wantoota sharafa alaarraa dhabaa turte sana deeffachuu ni dandeessi. Sun sharafaadha kun immoo liqadha. Liqni ammoo bubbuluyyuu ni deebi'a. Liqni ammoo uummata irratti liqeeffatama malee mootummaa irratti liqeeffatamu kan jedhu shakkiiwwanii fi sodaawwan garaagaraa ni ka'a. Haa ta'uti malee garuu akkuma sila kaasaa turte muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed turtii isaanii afaan Ingilizii fi afaan Amaaraatiin achumatti addis miidiyaa neetwork irraa argaa ture akkasumas immoo viidiyoo gaggabaabaa miidiyaaleen biyyaalessaa ETV'n fa'aa gadhiisaa turan irraa arguun akka danda'ametti akkasuma ibsa isaan fuula miidiyaa hawaasaa isaanii yookaan feesbuukii isaanii irratti maxxansaniiti abdii gaarii akka qabuu fi miira gaariin akka Itoophiyaaf abdatamaatii jirudha kan isaan kaasanii egaa xiinxaltoonni garaagaraa yaada isaanitti fakkaate kaasuu danda'u garuu muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ilaalchi kun yookaan miirri kun Itoophiyaadhaaf yeroo gaarii haala gaarii guddina Itoophiyaa saffisiisuu akkasuma Itoophiyaan guddina dinagdee haala gaarii mijattuu ta'uu ishee guddina dinagdeedhaaf mijattuu ta'uu ishee kan isaan kaasanii baay'ina uummata keenyaatiinis ammoo filmaanni kun mirkanaa'eeti kan hin jiru. Akkuma jette egaa
wanti kun hedduun isaanii immoo egaa iccitiin biyyaas jira biriiksumti mataa isaa waltajjiin isaa hedduun himamne amma dhimmi kaarensii dhimma ijoo ture dhimma sana irratti mari'atanii kaan kaarensii haaraa ofii keenyaa uumnaadha kaan immoo doolaara kana hir'isuu irratti mari'annaadha doolaarri Ameerikaa kun nu biteera abba guddina keenyaan deemne mormii Ameerikaa fi biyyoota lixaatiif tiree kan biriiksitti uumame waan ta'eef kanarratti Itoophiyaan kaayyoo qabdi. Tarii xiinxaltoonni karoora dhiyaate waan itti Itoophiyaan deemte sana dippiloomaasiin akkuma itti adeemsa waggaa dhibbaatii biyyatu biyya wajjin ta'a dhimma paartii siyaasaa yookiin mootummaa biyya bulchaa jiru hedduu miti dhimma biyyaatis garuu sana keessatti maal buufattiidha. Kanuma cinatti fakkeenyaaf biriiksii cinatti ministeerri muummee Dooktar Abiyyi Ahmad hooggantoota biyyoota argatanii turan. Narendra Moodii kan Indii wajjinaa isaanii turanii dhimmi fakkeenyaa fi Moodii wajjin dhimma daldalaa irratti dhimma humnattisaa irratti hariiroo uummataaf uummatii waliin jireenya saayinsii fi teekinooloojii fi investimentii irratti akkaataa itti waliin hojjetan irratti mari'atanii jiru. Biyya Hindii argatan, Chaayinaa argatan. Fakkeenyaaf Chaayinaan pireezidaantii Xi Jinping bara 2023-2024 kanatti liqiin Itoophiyaa irra ture Chaayinaa irraa deebi'u jira. Misoomawwan magaalaa keessatti hojjetame kana maal wanta Chaayinaan qabdu. Kanaan dura yeroo gara aangootti dhufan dheerachuun isaa yaadatta. Amma yeroo darbee haquu fi liqaa dheeressuu waan jedhamu irratti xiinxalli garaagaraa dhiyaataa turee jira jechuudha yeroo walgeettii sana. Amma Chaayinaan bara 2023-2024tti isa liqaa gashuu qabnu sana akka dheeressu gootetti. Kun waggaa tokkotti biyyaaf bu'aa qaba. Maaliif biyyi kun waraana keessa kan isheen turte dinagdee hamaa keessa kan jiru qaala'insi jireenyaa uummata raasaa jira waan ta'eef mootummaan yeroo deemu kanaaf yookaan biyyi kun akkamittiin deemte waggaa tokko nu dheerate agam maal arganna dhimmi jedhu sin ilaalama waan ta'eef sana hundumaa keessa beekuu baannu garuu Itoophiyaan kana gochuun ishee dhiibbaanuma akkuma Afrikaattuu injifannoo dhalanii jiru ministeerri muummee Dooktar Abiyyi Ahmad. Kun kan agarsiisu maali? United States Afrikaa irratti ilaalcha qabdu kanaan dura gargaarsuma nyaataa wabii nyaataa fayyaa waan tokko tokko irratti hojjeta investimentii irratti hojjettu turte. Amma kan si ajaa'ibu gabaasa Addis Standard baasee tokko ilaalaan ture waggoota sadan dhufanitti doolaara Ameerikaa biliyoona 55 investi gochuudhaaf biyya Afrikaa irratti kanammoo digital transformation irratti hojjechuudhaaf gama fayyaa gama daldalaa wabii nyaataa irratti hojjechuudhaaf haala qilleensaa irratti dimokiraasii guddisuu irratti hojjechuudhaaf doolaarri biliyoona 55 guddaadha. Kanaaf garri Afrikaatti biyyoonni dhufaa jiraachuun isaa dhiibbaa dippiloomaasii akka addunyaatti qabachuudha. Itoophiyaan achitti dabalamuun ishee Itoophiyaa dhabuun barbaadan biyyoonni kun dhaqee yookaan immoo akkuma kanaan duraa sossobbii yookaan liqaa dhoowwachuu wantoota garaagaraa miti olterneetiivii qaba jedhaa itti fakkaata. Itoophiyaanis carraa kabiraas qaba jechuu barbaadaa itti ta'a tarii waan kana ogeessonis karuma gaarii xiinxala isaaniitiin ilaalanii jiru. Gama biraatiin ammoo sodaa biraan illee akka hin jirre kan amma michumaan Ameerikaatiif akkasuma biyyoota Awurooppaa Maaltaa baankii addunyaatiif akkasuma IMF Maaltaa Itoophiyaa wajjin walitti dhufeenyi jiru ni hir'ata ammoo yaaddoo ta'a kan jedhuuf ammoo egaa ministeera dhimma alaatti yookaan dubbii himaa ministeera dhimma alaa ambaasaadar Mallas Alam kaleessa wayita dhimma kanarratti ibsa kennan irratti jechuudha. Itoophiyaan biyyoota kamii waliin iyyuu osoo michummaa ishee hin diigin waan dantaa Itoophiyaa akka bachiisu biyyoota kamii waliin illee ni mari'atti biyyoota kamii waliin illee dinagdee ishee ni gabbifatti ni hojjetti jechuudhaan ibsa kennaniiti kan isaan jiran jechuudha. Lammiileen yoo kun ta'e kanatti ta'a kun ta'e kanatti ta'a xiinxalootii garaagaraa jiranii fi yaaddoon akka hin jirre ambaasaadar Mallas Alamuu ibsaniiti kan isaan jiran jechuudha. Walumaa gala garuu bullee kan ilaallu ta'a ajandaa keenya isa lammaffaatti haa ceenu. Ajandaan keenya lammaffaa dhimma buqqaatotaa waa wajjin wal qabatudha. Itoophiyaa keessatti buqqaatonni heddummataa jirudha. Ibsi garaagaraa kan bahaa jiru. Kanaaf dhaabbileen gargaarsaa idil addunyaa yaadota hedduudha kan isaan dhiyeessaatii jiranii buqqaatota kana iddootti deebisuu akkasumas wabii nyaataan gargaaruudhaaf hojiileen hojjetamaa jiru kan addaan cite itti fufaa jiraachuu fi kana irrattis immoo itti fufiinsaaf uummati kun gargaarsa argachuu fi rakkooleen siyaasaaf nageenyaa furamuu akka qaban dhaamsa dhaamaati kan isaan jiran. Egaa keessattuu Itoophiyaa keessatti rakkoowwan garaagaraa wallabdee waraana waggoottan sadii darbanii wal qabatee akkasumas immoo naannoo Oromiyaa waraanota waggaa 4 lakkaamaa jiru akkasuma kan naannoo Amaaraa tibba kana jiru wal qabatee addatti ammoo kan nama sodaachisu naannoo Oromiyaa keessatti jechuudha walitti bu'iinsa humnoota mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deddeebi'ee
mul'atuutiin lammiilee hedduun qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii isaanii gubataa jireenyi isaanii barbadeeffamaadha akka jiru. Dabalataan immoo naannoo Amaaraa irraa gara Oromiyaa seenuudhaan taateewwan Horoo Guduruu Wallaggaa keessatti ta'uun wal qabatee namoonni hedduun jireenya hamaa jibbisiisaa keessattidha kan isaan argamanii. Akkasumas immoo walitti bu'iinsa dhiyoo kan naannoo Amaaraa keessatti jechuudha. Naannoo keessatti ta'eetiin naannoo tokko keessatti mul'ateen tasgabbii dhabiinsa uumame hordofee egaa buqqaatiin namootaa hordofsiisu akka malee baay'ataatti kan inni jiru jechuudha. Kanaan egaa dhaabbanni dhimmoota buqqaatota biyyoota keessatti irra deddeebiin hordofu gabaasa baaseeti kan inni jiru jechuudha. Itoophiyaa keessa namoota biyya keessatti buqqaafaman miliyoona 5 ta'u jechuudhaan ibseetti kan inni jiru. Kun kana jechuun biyya keessatti buqqa'an jechuudha. Biyya ollaa osoo hin taane biyyuma keessatti qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqifamanii bakkeewwan garaagaraa kanneen qubsiifaman gara miliyoona 5tti tilmaamamu kan jedhudha jechuudha. Tilmaama gaa inni kun garuu gama biraatiin Itoophiyaatti namoonni miliyoona 4.38 ta'an immoo lakkoofsaan bira ga'ame buqqifamanii gargaarsa tattamaa barbaadu kan jedhudha. Egaa kana gamtaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii ka gabaasa dhimma buqqaatotaa irratti hojjetudha dhimma kana qabatee qabee gabaasni buqqaatota biyyaalessaa ka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yookaan immoo UN kun baase baatii sadaasaa yookaan aga waxabajjii darbee keessatti jechuudha. Sadaasaa fi waxabajjii gidduutti jechuudha. Naannoo Tigraay kan waggaa 2 waraanne keessa ture kan haammatu ta'e jechuudha. Walumaa gala Itoophiyaa keessatti namoonni miliyoona 4.38 buqqaatii hamaaf saaxilamanii jiraachuudha kan inni ibsee jiru ibsa isaa keessatti. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti egaa waajjirri dhimmoota namoomaa ibsa kana wayita balballoomsutti naannicha keessatti jechuudha yookaan naannolee naannicha keessatti argaman biyyicha keessatti argaman jechuu isaati. Kanneen sababii walitti bu'iinsaatiin buqqaafaman keessaa lakkoofsi irra caalaan naannoo Tigraayitti argamu jedheeti kan inni ibsa kana baasee jiru. Inni lammaffaa walitti bu'iinsa kanaan kan amma haala ammaataa keessa jiru naannoo Oromiyaati. Sababa hongee dabalatee sababa yeroo roobaa fi balaa uumamaa akka jennu balaa namtolchee osoo hin taane kanneen biraatiin jechuudha ni hammata. Kana malees immoo buqqaatota Itoophiyaatti argamaniin alatti lammiileen Itoophiyaa rakkoolee garaagaraatiin kan saaxilaman ta'uu isaan kun immoo lakkoofsaan yoo tilmaamne illee aga miliyoona 20tti deeggarsi nyaataa akka isaan barbaachisuudha kan inni ibseetii jiru. Egaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kana dura yeroo adda addaatti waan Itoophiyaa irratti ibsa deddeebisee baasaa turuun isaanii yaadatamaa. Kanaafis immoo doolaarri biliyoona 4 akka gargaarsa kanaaf barbaachisuudha kan inni himee jiru jechuudha. Kun immoo birrii guddaadha. Namoonni beela'anii deeggarsa tattamaa midhaan nyaataa barbaadan immoo miliyoona 20dha. Kanaafis immoo birrii biliyoona 4 akka barbaachisuudha kan inni ibseetii jiru. Kun birrii guddaatii fi akkasumas immoo waraanaa fi wal dhabdee akkasuma gaagama hongeedhaan wal qabatee lammiileen Itoophiyaa keessa jiran walumaa galatti egaa namoota miliyoona 3.38 gama biraan gama tilmaamaatiin immoo gara miliyoona 5tti kanneen lakkaa'aman rakkoo hamaaf saaxilamanii jiru kan jedhu gabaasa hagayaa 23 galgala ba'ee kan guyyaa galeessaa miidiyaaleen walirraa fuudhanii gabaasaa turan irraa argachuu dandeenyeera jechuudha. Egaa buqqaatonni kunneen buqqa'uu qofa otoo hin ta'in dhibee garaagaraa akka koleeraa akka busaa fi hanqina nyaataatiin immoo saaxilamaa akka jiranis gabaasawwan torban darbe baasaa tureen UN baasaa tureera. UNHCR akka himetti egaa Itoophiyaa keessatti dhaabbileen gargaarsaallee seera qabeessaan bira gahuudhaaf kan rakkatan iddoo garaagaraatti ciccitaa haala ta'een namni buqqa'aa akka jirudha. Sana keessatti deeggarsi mootummaan godhu qaamoleen mootummaa godhan hawaasi godhan murteessaadha jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo Tigraayitti yeroo darbe hatamuu gargaarsaarraan kan hafee nyaata akka hin dhaqqabneef ta'ee jira. Lubbuu hedduu gaaga'ame sanaanii naannoon Tigraay deebi'ee hundaa'uu fi hojjechaa jiraachuu isaatiin namoota 492 ta'an namoota 500 ta'an hanna kana keessatti hirmaatan jechuudhaan to'annoo jala oolchee jira. Kun waan jajjabeeffamudha. Gama biraatiin naannoo Oromiyaatti busaa wajjin wal qabatee fayyaadhaan wal qabatee koleeraa wajjin wal qabatee buqqa'insi akka jirudha. Naannoo Somaalee naannoo Gaambeellaa keessallee naannolee Itoophiyaa hedduu keessatti dhibeen ka'e akka jirudha buqqa'uunsaa wal qabatee yeroo buqqa'u namni hin buufata yeroo buufatu qulqullinni jira hanqinni qulqullinaa jira bishaan dhabuu jira maal jira dhibeen sun hin mudata. Egaa kan irratti hojjetamu akka qabullee ibsi bayitu kan inni ture jechuudha.
Egaa ammas waanuma ibsaarratti ajandaa keenya sadaffaarratti haasa'uun yeroon keenya waan nu jalaa deemeetii jiruuf jechuudha. Egaa har'a ganama immoo mootummaan naannoo Oromiyaa egaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa jechuudha. Ibsa baasee kan inni jiru ibsi inni baases immoo haaluma tibbanaa wal qabatu yookaan immoo raafama siyaasaa Itoophiyaa keessatti mul'atu ka amma mootummaa Oromiyaatti jedhanii warri finxaaleessitoonni jedhaman raafama siyaasaa kanatti fayyadamuudhaan aangoo fi dhuunfachuu barbaadan sababeeffachuudhaan waan bahee fakkaata. Ibsi kuni biiroon kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa irra ibsa baaseen waan uummata kanaaf fayyadu yookaan immoo uummatichatti itti dhiyooteedha waan dhugaa lafa jiru waan balbaloomsi fakkaata. Kanaanis ammoo akkas jedha ibsimti jalqaba isaarra jiru sirna federaalizimii sabdaneessaa cimsuu biyya hunda keenyaaf taatu ijaarraa jechuudhaan jalqaba jechuudha. Kana sirna federaalizimii sabdaneessaa namoota hin barbaanne yookaan qaamonni hin barbaanne biyyattii kana keessa akka socho'aa jiraniif galaadha. Haa ta'u malee sirna sanaan alatti sirna federaalizimii sabdaneessa Itoophiyaadhaaf barbaachistu akka isheen taateedha kan inni ibseetii jiru jechuudha. Mee ibsicha irraa xiqqoo ishee yoo dubbisne gaarii natti fakkaata irraa dubbe. Irraa jechaaf jechatti. Akkas jedha. Itoophiyaan biyya saboota sablammootaa fi uummattoota hedduu qabduu fi birmadummaa ishee mirkaneeffachuun jiraachaa turtee fi jirtuudha jedha. Lammiileen ishees garaagarummaa sabummaa amantaa fi afaanii qabaatanis heddummina isaanii humnaa fi madda miidhaginaa godhachuun baandotaa fi weerartoota biyyaa irratti aggaamaman tokkummaan qolachuun birmadummaa biyya isaanii kabachiisuu bira darbanii bilisummaa Afrikaanotaa biroof gumaacha olaanaa taasifteetii jirti jedha. Kanaanis immoo fakkii bilisummaa gurraachota Afrikaa yoo taatu Afrikaanota irraas kabajaa fi jaalala guddaa argatteetti jedha. Haa ta'utii malee jedha ibsi kun. Seenessa dogoggoraa lallabamaa turee fi sirnichi dhalcheen sabaa fi sablammoonni kunniin sirna afaan amantaa fi alaabaa tokko leellisuu jalatti akka bulaniif dirqisiifamaniiru jedha. Ta'us qabsoo saboonni sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa taasisaa turan yeroodhaa gara yerootti finiinaa dhufuun sirna qeenxee olaantummaa garee tokko leellisuu ilaalchaa fi gochaa isaa waliin ofirraa funqolchanii injifannoo weerartoota alaa irratti gonfatan humnoota keessootiin tokkummaa isaanii nyaatan irratti mirkaneeffachaa dhufanii jedha. Gaaffii lafaa, gaaffii ofiin of bulchuu fi gaaffii dimokiraasii irraa jalaan deebi'aa dhufee jabeessanii qabachaa imala gara dimokiraasiitti taasifamu irraa tokkummaan cimsanii jedha. Haala kanaan dhaloonni injifannoo argatee kunuunfachaa kan isaa hafes qabsaa'uun dhalachuun jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa falaasama edaamuun durfamuuf bu'uura kaayeraa jedha. Kanarraa waan hedduudha kan inni jiru gama mootummaa naannoo Oromiyaatti hoggaa gadi buunu uummanni Oromoo fi mootummaan naannoo Oromiyaa saboota sablammootaa fi uummattoota biyyattii waliin ta'uun injifannoo dhiigaaf lafee ilmaan Itoophiyaatiin argame tiksuu ijaarsa sirna federaalizimii sabdaneessummaa eegalame jabeessuu misooma itti fufiinsa qabu mirkaneessuu fi Itoophiyaa hunda keenyaaf taatu ijaaruu keessatti gumaacha naannicharraa eegamu bu'aaf kutannoon hojjetaa jechuun ibseetti kan inni jiru. Itoophiyaa waloon ijaarra jechuun hunda Itoophiyaan waloon ijaaraa jirru hundaaf kan ijaaramtu, hundaaf kan taatu, hundaa kan tifkamtu biyya hunduma keenya kabaja itti argattudha jechuun kaa'ee jira jechuudha. Ibsi ganama kana egaa waa hedduudha kan keessa jiru. Ibsa kanarraa hubachuun akka danda'amutu jechuudha. Handa agar, handa imaanota, handi qaanqaa kan isaan jedhan kan amma teessuma akaakilii abaabilii keenya ni qabanna jechuudhaan kan isaan iyyaa jiran yookaan immoo wacawwan miidiyaa irratti agarsiisaa jiranii. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa karaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaatiin baaseeni waan kun fudhatama akka hin qabne Itoophiyaan biyya sabdaneessa yookaan federaalizimii sabdaneessaan ijaaramte ta'uu ibseeti kan inni jiru jechuudha. Walumaa galatti ibsa hedduudha. Oduu keenya biraatiin illee kan daawwattoota keenya biraan ibsichi gaariidha yeroo kana eeggateedha. Uummanni maalitti jira nageenya eegsisuun kun nagaamu baay'ee wanni naannoo sanatti jiru. Tarii biyya alaattiif biyyoota garaagaraatti jarri kun hiriira ba'anii keessaahuu biyya Israa'elitti hiriira ba'ame tokko waan sana argiteettanii yaada. Ajandaa guddaa addunyaa gochuudhaaf kan isaan namaan sana bira aktivistoonni isaaniif namoonni isaan beekan miidiyaa marii barbaachisa waan jedhu dhiyeessu jechuudha. Eessatti mari'atamaa akkamitti mari'atama dhimma jedhullee ajandaa keessatti hungashin marii humna guddaan ka'uu barbaadanii kaayyoon isaanii hin taane ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa kunis wanti sun fashalaa'eera sabaaf sablammoonni uummata Oromoo wajjin ta'uuni Itoophiyaa eeguuf itti fufsiisuu qaba dhaamsa jedhudha kan inni qabu. Egaa uummanni Oromoo
sabaaf sablammootaa wajjin ta'uun Itoophiyaa diiga malee Oromoon Itoophiyaan ijaaru danda'ee biyya bulchuu seedhamurraa Itoophiyaatti fufsiisuu fi Itoophiyaa hundaaf taatu kan hunda madaaltu kan hundi keessatti kan kootee jiraatuun uumaadha jira uummata Oromoo ejjennoo gaarii bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa baasee kana itti gammadaa waan kana ilaalchisee amma fakkeenyaaf aanutirraa ibsa bahanii fi oduuwwan tokko tokkoon ilaalaa ture waajjira dhimmoota kominikeeshiniirraa naannoo daangaatti aanuleen jiran milishaadhaan fakkeenyaaf laga Abbayyaarraan kan jiru asiinii milishaawwan naannoo laga Abbayyaarraan riqichawwan ce'an gannaamma Abbayyin ce'uun ulfaataadha. As ce'anii uummata kana rukutuudhaan badii uumuuf kanneen yaadan sana jabinaan eeguudhaan hojii guddaadha kan isaan hojjetanii naannoo isaa eeggachuu nageenya isaa eeggachuudhaan haalli hamma itti jiru hedduu kana milee namaa laatudha. Oromoon immoo waloomaan dhimma nageenya isaa dhimma biyyaa itti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Wanti uummanni Oromoo eegu gaaffiin uummanni Oromoo gaafatu gaaffiin nagaa keessumaa tibbana weellistoonni Oromoo walitti dhufuudhaan isaan dhiyeessan tokko jira. Nagaa barbaadaa jira uummati kuni kanarratti ciminaan hojjechuun barbaachisaadha. Ibsi kun ibsa gaariidha. Oromiyaa keessatti mucaalaatti nagaa fiduudhaaf ammallee hojjetamuu qaba. Gaaffiin uummataas kan inni guddaan jechuudha. Ibsa kana keessaa wantoota gurguddaadha akkuma sammaa kaasee inni jalqabaa ibsa kana keessaa addatti ba'ee bollitee mul'atu Itoophiyaan sirna federaalizimii sabdaneessaa. Itoophiyaa jechuun sabootaaf sablammoota afaan 80 ol dubbatan akkasuma gosa 80 ol ta'an walitti dhufe sirna federaalizimiidhaan bulaadha kan inni jiru. Humni qeenxee tokko maal jedhe ibsa kana keessaati seenessa dogoggoraa lallabamaa turee fi sirnichi dhalchee jedha kana dura kan ture jechuudha. Seenaatu dogoggoraan lallabamaa ture. Itoophiyaan akka waan kan saba tokko sirbi ishee iskiritaa qofa akka ta'e afaan Itoophiyaa afaan Amaaraa qofa akka ta'e amantaan Itoophiyaa Ortodoksii qofa akka ta'etti seenaa dogoggoraan lallabamaatii tureen akkasumas immoo sirnoota sirnichi dhalcheen ammoo wal harkaa fuudhamee lallabamaa turuudhaan haga har'aatti deemaatii ture. Kana jechuun barsiisa sobaa umurii dheereffatee dhugaa fakkaate jechuudha. Seeneffaa kana keessatti ilaalamu ibsa kanarraa waan hubachuun danda'amu. Kanaafuu isaan kun biyyoota diiguu ilaalcha finxaaleessummaadha kan isaan qabanii ijaarsa biyya kanaa mirkaneessuu keessatti uummanni Oromoo biyya hunda keenyaaf saboota hundumaaf taatu. Baay'ee biyya kana keessatti Oromoon Oromoo jedhee Amaaraan Amaara jedhee Tigree jedhee Agawaan Agawoo jedhee Beenishaanguliin Beenishaangul jedhee Sumaaliin Sumaalee jedhee Afaariin Afaar jedhee kabaja namoomaa isaan qaban mirga isaan uumamaan qaban kennee fi kan jaalalaa wajjin jiraatu akka uummata Oromoo hin jiru. Sanaaf ammas immoo federaalizimii sabdaneessa hoggaa jennu biyya kana ijaaruudhaaf saboonni hundumtuu wal qixxummaadhaan ijaarama biyya kanaa keessatti seenaa waan qabaniif ilaalcha yookaan seeneffama dogoggora kaleessaa kan saba tokko qofa jedhamu fudhatama waan hin qabneef finxaaleessitoonni humna sabdaneessummaa ni gufatu ilaalcha kana deeggara waan ta'eef gaafa sabdaneessummaan ka'u ni gufatu ni dallanu ni aaru jechuudha. Sababni isaa gufatanii hafu kooti waan jedhaniif jechuudha. Kanaaf ammoo agufatanii gufachuu isaaniitiin immoo ni caccabu jedha ibsi kun jechuudha. Ni caccabu malee waan isaan fidan hin jiru waa wayii fakkaata. Kanaanis ammoo Itoophiyaa kabajaa fi ulfinaa ishee eeggattee sabdaneessummaadha. Saboota hundumaa waliin taanee kan ijaaruu ta'a kan inni jedhudha. Kun immoo waanuma hunda keenya irra jirudha. Waanuma hundarra eegamudha. Ibsa yeroo isaa eeggateedha jenna. Maaddii gaazexeessitoota keenya irraatiin egaa dhimmoota gurguddoo sadii irratti kan waliin dubbataati turre waan argine waan argaa dhageetti ture akkasumas immoo waan miidiyaaleen gabaasaa turanii fi ibsa irratti kan waliin turre ta'a jechuudha kanumaan nagaadhaan mannee osoo adda baanee gaarii natti fakkaata. Ani Yoonaas Mangashaan ture Lalisaa Alamuu wajjin turre daawwattoota keenya torban dhimmoota ajandaa torban kanaa qabannee haga dhufnutti ulfaadhaa.